خيي هي تيتا هيدي تيتا ها هيدي تيتا شو بكي؟ ايه انا ما بدي ليش ما عم تطلعي على تيك توك؟ ما بدي تيك توك. شو بدك؟ يوتيوب. بدها يوتيوب الست ايه انت بدها يوتيوب جا يوتيوب. ماركتينج ايوه تيتا ايه. انسى الماركتينج انسى الماركتينج ولا تيتا شو بدك من يوتيوب؟ يوتيوب كله يوتيوب فوق. انت بدك تكوني بيوتيوب؟ ايه انا بدك يوتيوب مش تيك توك. شو؟ بدك يوتيوب مش تيك توك. ليه بدك يوتيوب؟ ما بدك قناة بدك يوتيوب. ليه؟ بدك يوتيوب شو فوتوا على يوتيوب اكتبوا لنا بدنا تيتا كله. والله الماركتينج منك هينه I love you. I love you too تيتا انا I love you انت؟ انا I love you اوكي ثانك يو. انت I you love me؟ ايه يا حبيبي يا تيتا اصلا يا تيتا ايوه Borummaa kootaati akkamitti akkas ta'e akkamitti akkas naga'e akkamitti akkas ta'e seenaan kiyya akkas ture harammalloonni tokko tokko immoo jechuun ani miidiyaa kanarratti namallee arrabsee hin beeku tokko tokko ni jirtan koomentii kiyya jala maal jedhu beektanii jechuun nama lama sadii caalaan taatu lubbuu akkamitti waan akkasii afaan kee dubbata atiyyuu baalagee akkuma isheeti. Inni go'een qaanfanne si maal warri koomentii tokko tokko kun gaafa koomentii barreessitu yaada barreessa atiyyuu baalagee akkuma isheeti warri akkas jiru warra kan beektu warra ilma arabaa wajjin jiraachaa jiru warra abbaa manaa madaamii irraa fudhatee waliin jiraachaa dhugaa rabbi sirriitti masiires warri koomentii badaa barreessu warra araba maaliif arabarraa dubbattaa abar maa irraa dubbattaa nu itti fayyadamaa jirra nu maallaqa irraa fudhachaa jira biyya nyaattu ana miidiyaa kanarra jiru arabuma waliin hin jiraattan ooluma isin baasa dhugaa rabbi yookaan natti nimatiin seenaa keessa nimatiin anatti ana way tokko seenaa majoollee yaada dubbatta jira qaanee akkamittiin akkas qooti ani qaanee du'ee ani badee jazba hin dubbatiin yabar maa dubbatta araba waliin jiraanna maa dubbatta inni godhe yuun qaanfanne inni koomentii barreessu akkamiin qaanfata qoyana nanna dhibe namichumti afaanii godhe sun yuun qaanfanne isin akkamiin qaanfattan anaan kana na yaba yeroo tokko namichi isheen afaanii akkas godhe jettee odeeffattemi isin immoo koomentii qaanfatte an koomentii barreessu yuun hin dadhabe wallaahi qaaniif jedhe wallaahi maaliif jedhe maa kijibdani qoy namoonni tokko maa kijibdani akkuma isa waan hin jirre ijoolleen keenya ilma arabaa waliin akkasiin godhatina tokko viidiyoo kana beekaa isiniif fide dhufe viidiyoo kana beekaa isiniif fide mucayyoon kun waan dabaa hojjette fide osoo hin taane haasorra eegala waan nuti harka walitti rukunne borummoo waa biraa walitti rukuturraa eegallaa jechuudha amma harkatti rukutte yoo I love you YouTube I love you TikTok jechuun jirti inni immoo I love you anaa jedhe isheen I love you YouTube jette inni garuu I love you anaa kalas jetteen yoo umma hariiroo dhiira walii yoo ifta maal taatu ani kan marakan amma biyya eessaati akkatti mataa mana keessa deeman mataa qullaa eessa biyyicha natti himame waan takka shaarbii waan takka ta'e ofirraan buufatiin harki keessan akkamittiin dhiira arabaa areeda baase an dhugaa rabbisiitti bar areeda baase dargaggeessa akkamitti harki keessan akkatti cu'aa agwa waliin waan maal kee ta'eef obboleessa haadha keeti moo obboleessa abbaa keeti moo maal keeti an dhugaa rabbii yeroo tokko na ibdanii akkamitti namni harka akkatti caa itti godhe harka akkam rukuttaa ishee rukuttu agartanii borummoo waa biraa walitti rukutti maal sin fayyada qoy amma gaa mucayyoon tokko maal jette mucaa yeroo nufee mucaan dhiiraa waggaa 10 itti umuriin isaa waggaa 10 jette amma umuriin isaa naannoo waggaa 16 seenee jira jetteen mucaan kun aaphus taa'us deemus garuma deemee girgiddaa mukatti soofata fillaajaa soofata forondoo soofata dulaaba soofata akkuma ta'uun beekatte ani garuu guyyaa takka waliin dubbadheen beekatte osoon guyyuma tokko waliin dubbadhee shakkiin qabatte waan barbaadde na gaafadhu suuqii si geessaa nyaata sii bituu birrii sii kennu maal barbaadde naan jette ani garuu waan takka iyyuu barbaadu homaa takka illee barbaadu jette yeroo ani rafuufaa anti noom khalaas jette maal yoon jedhu
nyaata naa hojjetta jeeni bara kalaas jee deebi'atte halkan sa'aatii 8 fe'ee dhufeette. Wanta akka ati gaafa waliin haasa'u eegalte gaafa kana sii bita sana sii bida amma mucayyoon kun waliin haasa'aa jirti obboleessa ishee wayii itti fakkaate na fakkaata. Obboleessuma keeyyoo akkami obboleessi kee areeda baase sirra guddaa nama guddaa ta'e taana ittiin soofatin obboleessuma kee kana haadhoo kee waliin alatte maa itti soofattama maal akkasii oofika maaliif dhugaa rabbi maaliif hime gaafa biyyaa baane keessaafuu jara faranjii kana araboota kana bifti keenya isaanirraa adda afaan dubbiin keenya isaanirraa adda waa hundaa keenya isaanirraa adda gaafa biyya kana ufnu akka malee too hoollannu ufna rakkoon biyyaa nu baase dararaan biyyaa nu baase hiyyummaan biyyaa nu baase hundi keenya mooti biyya arabaa keenya jedhannu hiyyummaa biyyaa nu baase har'a waan fedhen jijjiiramne bifaan jijjiiramne qabeenyaan jijjiiramne waa hundumaan jijjiiramne ta'uu mala garuu gaafa biyya baane dagatina gaafa mana arabaa sana seentu arabuma adii kana gaafa argite anni keessin hoollanne sodaatte bar garuu gaafa itti afaan isaanii bartu immoo harka walitti rukutuu waan barbaadde gochuu yaa rabbati nu baasi dhugaa rabbii akkamitti nama areeda baase nama guddaa akkasii akkatti harka walii viidiyoo mucayyoo kana baay'ee ayyoo waliin hojjechaa jirti tiktookiin fakkaate har'aaf waan gaarii hojjechaa jirti okay amma waan gaarii hojjechaa jirti waan gaarii kanarraa eegala waan baalagummaan dhiirri otuma akkas wajjin taphattu I love you guyyaa tokko si kuffifata silaas wanti hundi haasorraa eegala bar lolarraa eegala si fakkaata gaafa dhiira walii hariiroo gootu dhiira abbaa fi haa ta'u haasorraa eegala ati waliin haasoftee waliin kofaltee waliin taphattee waliin utaalte taanaan bakka alaatti taafi waa hundaayyuu si kuffifachuu bichaa hafe jechuudha. Mucaan kun intala kana kuffisuu bichaa hafe bakka yoo kuffiseera yoo namaatti beekna malee bakka xumurata jira waa hundaa harki kee harki dhiira wal keessa gale taanaan bakka xumuramee jira dubbiin isitti. Harkuma kee harka isaa walitti rukutuu miti nagaa gaafattee harka isaa qabattee taanaan si uumatee jira fixatteerta dhiira bar dhiira arabaa miti dhiiruma oromoo akka keeyyuu gaafa waliin kofaltee waliin taphattee harka kee waliin rukutte maaliif gaafa isa waliin haasoo jalqabdu maaliif bakka xumurree jirraa haasoodha kaa lola miti lola ta'e narraa fagaadhuu sin barbaaduudha kana bar rakkoon ijoollee keenya ilmi arabaa gaafa rakkoon isaan argee maal jedhu beektani dirqiin na gudeedi jedhuun biyya eessaa hin jiru kan dirqiin nama gudeedi yoo kijibaa taate malee dhugaa rabbii yoo kijibaa taate qofa bakka dirqiin si gudeedu sanaati maateesse an dhugaa rabbii yeroo duraa tokko ani yeroo miidiyaa kanan fayyadamne akka ammaa yuutuubii tiktookii feesbuukii nu hordofun ture garuu yeroo namoonni viidiyoo hojjetan na ilaala seenaa ijoollee faanii dhaggeeffadha imimmaan kiyya buusee bu'aa dhugaa rabbii yeroo ijoollee arabni akkamitti qabattee na gudeeddee dirqama akkas na goote yeroo ijoolleen jettu hin bu'a amma garuu gaafa tiktookii kana banee yuutuubii kana banee viidiyoo isaanii ilaalu ofumaayyuu araba cinqani ofumaayyuu araba yaabuu jirani ofuma araba yaabani bar amma kunni sarratanyaadha ka ufte mana keessa hojjechuuf malee ilma arabaa walii harka walii rukutuu miti dhugaa rabbii nama ajaa'ibdanii ijoollee keenya kaayyoo biyyaa waataniif hin dagatina har'a ilmi namaa kamuu maallaqa sitti kenne waa hundaan si goyoomsuu danda'a jireenya keessan boruutti gufuu hin ta'ina dhugaa rabbii jireenya keessan boru iftaanitti gufuu taatani fakkeenyaaf amma ijoolleen baay'een an akkatti ulfaa'ee otoo hin beekiin ulfaa'ee maalii na godhee dirqamadha otoo rafuu akkas na godhee biizzaa naa bitee nyaata keessa summii naa qaa'ee akkas hin kijibiina dhugaa rabbii gaafa viidiyoo akkasii ijoolleen waliin taphattu gaafa agarru waan kijibdoo hin fakkaata garuu immoo gaafa ijoolleen tokko seenaa ishee himattu na gaddisiisa walumaa gala maal siin jechuu barbaada beektanii otoo waliin taphachuu iftanii gaariidha akka yaada kiyyaatti ilmuma arabaa kana ilma arabaas haa ta'u abbaa manaas haa ta'u mucayyoon tokko maal godhati beektanii asuma naannoo kana Tigree mucaan suni as ufti yeroo hundaa
Tigreedha. Yeroo madaamiin deemtu intalli jaartii kana mana barumsaa deemtu bakka siree biyya kana keessaafuu bakka ala jiru kana dubartiin bakka siree ishee nangeessu sarratanya. Sarratanyaan suni bakka haati manaa jirretti deemte siree walawwaltii otoo abbaan mana ciisuuti bar. Bakka siree sanaa seenteetu bar shayii geessitii bakka inni ciisutti siree isaanii irratti kutaa arabitti seenteetu waanuma adda addaa gootii bakka namichi bira naannoftii namichi niitii ittime. Sarratanyaan kee bakka irra fixuftee akkas sarratanyaan irra naannoftii namittiin calluma jalaatte waan dhugaa ittiin fakkaanne kaa. Namittiin nama gaarii wayii tokkooti. Isheen garuu maaliif beektanii? Akka inni qabatuuf yaalii gochaa jirti. Tinii galee akitee bakka siree deemtee osuma arabichi rafuu lafa walawwaluu siree sirreessuu inni rafaa jira siree maal sirreessita? Innaa akkasitti waggaa tokko teessee guyyaa tokko namittiin keemiraa mana sana keessa uffata namittii uffattee gabaabduu sana uffattee osoo isheen mana keessa hudduu biratti gootu namittiin viidiyoo waraabbattee achumaan gara biyya ishee gashite maa takka illee hin goone. Kana rakkoon ijoollee keenya gaafa biyyaa ba'an rakkatanii buujaleen kun fixee tukaaniin fixee tafkiin fixee du'aa isaanii Itoophiyaa sana keessaa ba'a. As gaarii bishaan ruuzii gaafa qammasan fuulli kun walaqittiyetti duutuu umti kun dullattii umti bakka kana maal lubbuun keessaa baay'ee kun achi kaatee araba ilaaluu eegalte. Ka biyyatti Itoophiyaan uffate asitti araba ilaaluu eegalti. Hima nama ajaa'ibaa bara nama tokko gaafa taa'ee ilaalu hin taasifa dhugaa rabbi. Duutuu umti Itoophiyaatti baatee ufti kun. Ruuzii arabaa gaafa qammastuu qirabbette kaate. Araba kayyelti. Ka Itoophiyaan jibbite. Kan meeshaa Itoophiyaa itti ol kaa'uu dide ka araba ilaalti teesse. Of yaadadhaa gaafa biyyaa baatan maal akka fakkaattan rakkoo akkamii keessaa akka uftan of yaadadhaa. Akka har'a wanti hundi isinii guute miti. Dhugaa rabbi ani ijoolleen keenya kun baay'een aarsiti. Dhugaa rabbi baaleegeen ta'ina. Maal isin fayyadame? Isinii faayidaa qaba? Moo arabatu dhiira biyya keenya jaale? Innaa dhugaa rabbi nama ajaa'ibanii namni tokko maaliif akka biyyaa bahee isin beeku garuu dhugaas qabdan ofirratti nyaattu ofirratti dhugduu isiniin komatamtanii jabaadha. Dhugaa rabbi